Waliima sa'aa 2 dura kootta fataratti deebitanii. Sa'a 12 irra goonu. Qabbantee wayyootee jirti bar. Ganama sunii goona. Akkas goonu. Akkasuma yooyyaa. Aya. Walii himaadha. Boru sa'uma 2 irra kootta walii himna. Achi booda hamma bu'uutti torbaan tokko. Aya. Addaqlu. Addaqalu daqalli. Tamru radii'un. Timira hoosa tahe. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال Sahal jee. ما رأى ما رأى ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuli waan garre. النقي Annaqiyya biddeena qulqullii ta'e hin garre. من حين ابتعثه الله Eega Rabbiin isa تعالى erga irraa qabdee jaa. حتى قبضه الله Amma تعالى Rabbiin isa jeesutti takkaa biddeena qulqullii agarre. فقيل له Isaan ni jaame. هل كان لكم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم Zamana Rasuul keessatti isin hin taane jaaniin. مناخل Manaakilu gingilchaan isin hin taane isa jaaniin. Gingilchaan qabdanii jaaniin. قال Qaala ni jee. ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli waan garre. منخلا Gingilfamaan garre. من حين ابتعثه الله Eeguma Rabbiin تعالى erga irraa takka limmata gingilfamanii waa argee jee. Qamadiis garbuus hin gingilchan akkanuma wajjin nyaatanii. حتى قبضه الله Amma تعالى Rabbiin isa fuudhutti jee. Faqiila lahu. Ergeef amma fuudhuttu jechuudha. Faqiila lahu isaan jaame. كيف كنتم تأكلون الشعير Garbuu kami ka nyaatan taatan duuba. غير منخول Gayra mankuulin gingilchaan malatti kami garbuu nyaatan. قال Qaala ni jee. كنا نطانه Natahanuu qadaa'ii nu taane. وننفقه Wananfukuu haafuuf nu taane. فيطير Akkanumatti eega daa'imneef gubbaarra ennaa fayaxiiru ni barara. ما طار وما Wanni bararu طار wanni bararu gubbaa barara. وما بقي سري Wamaa baqee waan hafe sarreynaa ni jiifannaa jiifneetuma nyaanna jaa. رواه البخاري Bukaariyyuu qaba. قوله النقي Qawluun naqiyya naqiyya jechuun هو بفتح النون وكسر القاف وتشديد الياء qaraatee وهو الخبز هو hawaaraa biddeen adii ni jaan biddeen adii qulqullii ta'e hin nyaanne jechuudha. وهو الدرمك Oo darmaku khillee suni haa biddeen amma khillee keessaa kana hashara irraa hambisanii. قوله Khillee kan nuti nyaannu kana hin nyaanne jechuudha. Qawluu jechi isaa jee سريناه sarreenaa هو jechuun بالساء مثلثة السمراء مشددة akkasi qaraatee ثم ياء مسنات yaa qabxii lama jalaa qabu qaraatee من تحته ثم نون أي بللناه balalnaa ni jiifna وعجناه وعجnnaa ni qooysheysina waan masii wajjin la hasharuma si hojii jiisinee qooysheysinee itti buufna jaa hin tolu akkasi biddeenaa bara وأنا kanuma tolle sun nyaachaa jiraate malee akka keenya kana waan tottolu kana biddeena hashara irraa baasan kana makaroonii baastaa nyaata babbareedaa kana akkasi suugoo walitti dhabatee hin beeku akkasii hojii qabsoof jihaadaaf gaara keessa yaanii bara. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni bahe. ذات يوم Guyyaa tokko ni bahe. او ليله Takka halkan takka ni bahe. فاذا هو بابي بكر وعمر Gubbaan Abaa Bakrii fi Umar وعمر arge. رضي الله عنهما Abaa Bakrii فقال Umariin walitti dhufanii faqaala ni jee. ما خرجكما Maaltu isin baase? من بيوتكما Mana keessanii maaltu isin baase? هذه الساعه Sa'a tana maaltu isin baase? قال Qaalaa ni jaan. الجوع يا رسول الله Beelumaan nu baase kam yaa argaa Rabbi jedhaniin beelumaaf manaa baafne jedheen. Yoo deddeemnee tuma waan nyaannu hirkanne nan yaa hojirre jedhanii riskii barbaadde ta'a. قال Qaala jee. وأنا والذي نفسي بيده Anillee Rabbii lubbuun tiyya harkasaa jirtuuniin kakadhe. لا أخرجني Na baase. الذي أخرجكما Beeluma قوما isin beeluma isin baafte sanii ayyee anis manaa na baase jeeni badiyaa. Oo Nabi Muhammad keenya sallallahu alaihi wasallam. Beeluma isin baafte anillee na baase mee qoomaa nu kaasaa jee. فقاما معه Isaanii kana bakka takka tattaa'utti dhaqee bara. Maaltu halkan harma isin ta'e sababa innaan beeluma jedhanii. Anillee sanumaan na baase haa akkanuma yaanamee ije. Akkasi kaanii faqaamaa maa wajji ka'an. فأتى رجل من الأنصار Baansaaraa tokko dhaqan. فإذا هو ليس في بيته Gurbaa isaan dhaqan mana hin jiru gurbaan. فلما رأته المرأة Jaartiin gurbaa hoggaa garte. قالت Ni jette. مرحبا Marhaban wa ahlan. وأهلا Kana jette marhaban wa ahlan kalimaa tarxiibaa jedhanii nama gammachiisu. Marhaban wa ahlan jette. Bal'inaa isinii ta'e marhaban jechuun bal'inaa isinii ta'e jette. Wa ahlan jetteen ataytum ahlakum warruma keessanii seenaa jette. فقال Manni mana keessanii seenaa jetteen jechuudha. Manni mana gosaati mana keessanii seenaa jetteen jechuudha. Marhaban wa ahlan bal'inaa isinii ta'e wa sahla laafinaa isinii ta'e seenaa manni mana keessanii seenaa jetteen haalii keessanii haa. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli isiidhaan ni jee. أين فلان؟ Abbaan mana keetii eessa jira? قالت Jette ذهب ni deeme. يستعيذ لنا الماء. Yastacdibu lana almaa'a. يستعذب لنا الماء. Bishaan mi'aawa nuu barbaaduu deeme jetteeni. إذا جاء الأنصاري. Ee bishaan barbaada bishaan mi'aawa barbaadu fute jetteen. Bishaan qulqullii barbaaddachuun ni jira kanumarraa fudhatta. Bishaan dhugaatii qulqullii barbaaddachuun gaariidha la. Qoshaashaa fi boruu kan ta'e waan hin dhuyin. Bishaan bareedaa jedhani. Mi'aawa walirra tolaa bara bishaanummaan biyyaa kunuu biyya teessanuu hin jiru. Bishaan bakka madda abaluu ka jedhanii bareedaa ka beekanii jira. Ta akkasii barbaada kotela. Kanumarraa fudhannee jaarsi jaartiif halkan bishaan fuudhee waraabee ka guyyaallee yoo qaanfate. Halkan wayii qaanfataa namuun arku jirkaana qonye irra kayyatee haa galchuufi ka jaartiif maal qaba. Haa gargaaru. Bishaan bareedee fiduu kuteetteen jirkaana qonye irra kaayyattee galchuu ta'e isaaf ishee. إذا جاء الأنصاري. Hin ta'u. Ee ka sahaabota hunda bishaan laga dhaqaa mi jaarti. Maal qaba? Hayyee maal qaba jaartii gargaaruun ni jira. Qoraan gargaaru, bishaan gargaaru, waan adda addaa nyaatallee gargaaru ni jiru irraa godhanii. If ja'al ansaari yogguma kana ansaarichi sun dhufe kunoo bishaan fidee ka. فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gama rasuulni laale. وصاحبيه. Abaa Bakri Umar illee akkasuma millate dhufe. ثم قال. Eegasii ni jee. الحمد لله. Kalma jee kam alhamdulillah. Ka rabbiin keessummaa kabajamtuu naa fide alhamdulillah jee. Keessummaa mana dhufe jee kunyuuf hin jenne. ما أحد اليوم. Ma ahadun nam tokko al-yawma har'a waan taane akrama diyaafan keessummaa kabajaan taane minni narra har'a namni narra keessummaa sana kabaju numan jirre. فانطلق. Fanxalaqa deeme. فجاءهم Isaanii dhufe bicidkin jechuun gurruu timiraatiin dhufe. فيه بصرا. Qacaleen timiraa ka keessa jirtu. وتمر. Watamrun jechuun timirri bilchaatees. ورطب. Ashiidaan isaatis qacalee jira ka bilchaatee jira itti jireessa ashiidaa jira jira. Hurbuu sun qabtu kanuma muree fide shaf godhe nyaata tolti gaa. Haaya. فقال. Faqaala jee beela Kuluu. daf namarraa gooti. Beela kanuma daf gooti. Kuluu nyaadhaa jee yaa'oo dura kaayee. وأخذ المدية. وأخذ المدية ablee ni fudhate ablee kanuma fuudhee mas ablee fuudhee gadi karaa alaa ce'e. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin jee. إياك. Iyyaaka fagaadhu wal haluuba. والحلوبة. Kanuma aannanii nutti hin kalin gaa jeen ablee fudhatte. فذبح Aannanii hin لهم. kalin gaaboo jeen. فذبح لهم ni qaleef. فأكلوا من شاة. Ee reetii qaleef gaaboo. Foon qale foon re'ee. فأكلوا من الشاة foon reetii nyaatan. ومن ذلك العد Hurbuu timiraa sanirraayis nyaatan. وشربوا. Bishaanis dhugan. فلما أشبعوا. فلما شبعوا hoggaa quufan. وروا. ورووا dheebuu hoggaa ba'an. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jeeni. لأبي بكر. Abaa Bakriin ni jee. وعمر رضي الله Fi عنهما. Umar faadhaan ni jee. والذي نفسي بيده. Rabbii lubbuun tiyya harkasaa jirtuun kakadhee. لتسألن. لتسألن gaafatamuuf jiraattan. عن هذا النعيم. Ni'imaa kanarraa gaafatamuuf teessanii jeella. Nyaata kana nyaattan nyaannee quufne kana irraa gaafatamuu teenya. Su'aala gaafii xixiinsaa osoo hin ta'in gaafa akkasi beelaytan sana isin hin nyaachifne jeen rabbiin nu gaafachuu ta'a jee. Ee yaa rabbi nu nyaachifte jennaani duba galata naa galchitanii nuun jechuu ta'a. Galata ofirraa galchaa jeen. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa kana nama hogguu nyaatanii quuftan kana bara irraa nu gaafata. Isin nyaachisee galata galchitanii nu gaafata. Haa. أخرجكم من Isin baase بيوتكم. mana keessanirraa. الجوع. الجوع beelaa isin baase. ثم لم ترجعوا. Hin deebine. حتى أصابكم هذا Amma isin tuqutti النعيم. ni'imaan kun amma isin tuqutti hin deebine jee. رواه مسلم. Manaa beeltii isin baaftee quufaa kan harkattanii nyaatanii quuftanii irraa isin gaafatanii. Muslimii qaba. قولها. Haa waan jiru gandaa dhiisanii fi deemanii bargaa jarri kun. Hamma nyaata hamma mana jiru isin askaa nyaadhaa jedhanii askaa dhiisaniitii fi kabiraa barbaadatan jechu malee askaa agabsanii fi alaa nyaatanii itti galan jechuu miti beeku. Haa namni garii askaa agabuu dhiisee fi biyya keessa deddeemee qalata. Sanii sanii mitiis. Hammi kun keessanuma isinummaa nyaadhaa jedhanii askaa qusataniiti ifii bahan jechuu malee. Haa. قولها. قولها jechisi. يستعيذ. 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 يستعيذ لنا الماء bishaan barbaada deemee jechuun sun. أي يطلب الماء Bishaan العذب. barbaada deemee العذب mi'aawa. وهو الطيب. وهو الطيب qooqaadha. والعذق. عذقين. بكسر العين وإسكان الذال المعجمة وهو الخباثة. وهو الخباثة hurbuudha. وهي الغصن. وهي الغصن hurbuu tokkuma. والمدية بضم الميم Mudiyaan? وكسرها هي السكينة. Ableedha. والحلوب. Haluubiin. ذات اللبن. Ta aannaniiti. والسؤال. Su'aalli gaafii. عن هذا النعيم. Ni'imaa kanarraa ni gaafatamtan ka jee sun. سؤال تعديد النعيم. Gaafii ni'imaa lakkaawwachuuti. لا سؤال توبيخ. Gaafii xixiinsaatiimi. وتعذيب. وتعذيب gaafii qixaaxaatiimi. والله أعلم. والله أعلم haqiiqaa Rabbii beeka. وهذا الأنصاري. Ansaarichi suni. الذي أتوه. Hatti dhufan sun jaa. وأبو الهيثم بن Abul Haytham bin Tayyihaan. Abul Haytham bin Tayyihaan jaama. كذا جاء مبينا. Akkanumatti addeeffamee dhufe. في رواية الترمذي Riwaayaa Tirmidhiitii وغيره. bita biraa keessatti illee akkanuma dhufe. سبحان الله. Akkasi kunnoohi. Reetii tanuma aananii sun qale moo tabara qale? Lakki lakki taananiin qalee waan nabiin jeen nama dhiisa. Tanuma biraa qalama. Qaalii nabii qabaniin taananiin qalama. Haaya. Tole tajriinni. Jiibo. Waalaikum salaam. Niin jira adeero. Miila duraa deebisu. Akkam jirtu? Fayyaa. Nagaa fayyaa. Nagaa nagaa fayyima. Nagaa nagaa fayyaa. Nagaa. Amaani. Amaan taas. Duraachisu qaba. Imaamni fi guyyaa hajjii galtanillee numaan dhagaa baga rabbi isinii tole bakkumaa hin du'aa godha. Amiin amiin. Eessaa dhufte sir? Ani moo jaartonni makiinaa koree Haya. baabbileen armaan dhufee Haya. hoggaan dadhabe masjiidul Rahmaan eessa jee Sheekha kiyya birattiin gora jee gaafattii mana Mahammad Ali Shoo wajjin teenyu na beekta. Roobdaanuu haa gabra keenyaami. Akkasi gafraat. Ani kaa dhaloonni kiyya gabraa kan Mahammad Ali Shoo bira ijoolleen tiyyaa uffantee isa na yama qaraatitu jira kiyyaa'u. Akkasi. Anaa jedhame malee. Haya. Yaman qaraatitu jira. Ija rabbi si haa banu. Rabbi naa banu takkitti tana malee tanaan. Albaabdaa'uun hin argatan. Akkasi. Ija kaam kan jennuun sun. Ija kaam kan jennuun sun albaabdaa xiqqashaa. Nagar. Takkitti tanaan ni argatan. Ayyee. Amma dalagaa deetaroo bakka taphannaa jirtan. Haa booda haasofte. Tole tajriida. بسم الله الرحمن الرحيم. Haya. عن أم عطية رضي الله عنها قالت. Ummu Atiyyaan jette. بعث. Bu'itha ni ergame. إلى نسيبة الأنصارية. Gama Nusaybatul Ansaariyyaa ni ergame. شاة. Bishaatin reetiidhaan ni ergame. Foon reetii erganiif jechu. فأرسلت. Faarsalan ni ergite. إلى عائشة منها. إلى عائشة gara Aishaa ergite minhaa foon san irraa ni ergite. فقال النبي صلى الله عليه وسلم nabiin jee duuba. عندكم شيئا. Eh? عندكم. عندكم isin bira ni jira. شيئا. Waa jiruu jee waan nyaatan qabdanii jee. فقلت. فقلت niin jee. لا. Laa humaan jiran. إلا ما أرسلت به. Waan ergite malee. نسيبة. Nusaybatul Ansaari yaa waan Nusaybaan ergite malee humaan qabnu. من تلك الشاة. Reetii tanarraa kataate. فقال. Jee nabi. هات. Haati fidi sanuma jeen. فقد بلغت محلها. Bakka sii geesse sanuma fidi haa jeeni. عن أنس رضي الله عنه أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه أبا بكر كتب له isaaf ni katabe. التي أمر الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Isi waan isiidha Rabbiin rasuula isaatti ajaje ni katabe. ومن بلغت. ومن بلغت namni geesse. صدقته. Sadaqaan isaa. بنت مخاض. Bintu Maqaad ka geesse. وليست عنده. Ka isa biratti hin ta'in. وعنده. Isa biratti immoo. بنت لبون. Bintu Labuunii jira. فإنها تقبل منه. Irraa qeebalamti bintu Labuun sun irraa fuudhamti. ويعطيه المصدق. Ka zakkaa guuru ni kannaafi. 20 درهما. Dirham 20 kannaafi. شاتين. Takka re'ee 2 kannaafi. فإن لم يكن عنده. Isa biratti hin tahin. بنت مخاض. Bintu Maqaad yoo biratti hin tahin. على وجهها. على وجهها akkaataa isii irratti yoo hin jiraatin. وعنده. Isa biratti. ابن لبون. Ibnu Labuun kormaa bira jira. فإنه. فإنه ابن لبون كني. يقبل منه. Irraa fuudhama. وليس معه شيء. Waa takka wajjin kan nummoo jira. وعنه رضي الله عنه أن أبا بكر Abaa Bakrii رضي الله عنه irraa jaalatu كتب له isaaf katabe التي برد رسول الله صلى الله عليه وسلم waan rasuuli rabbi waajiba godhani katabeefi ولا يجمع walitti hin qabamu بين متفرق namni addaa baasee jiru walitti hin qabamu ولا يفرق addaanis hin baafamu بين مجتمع idduun nama wali qabatee wajji horsiiseeti addan baasu خشية الصدقة khashiyata sadaqa zakkaa sodaa jecha adda baasuun taatu jedha وفي رواية riwaaya takkatti عن أبا بكر anna mu'ani وفي رواية عنه أن أبا بكر anna jii tolcha an abaa bakrin jini أن أبا بكر abaa bakri رضي الله عنه irraa jaalatu كتب له anasiif ni katabe التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم akka rasuul wajja waajibummaa sii mul'ise kana ni katabeefi وما كان wanni tahe من خليطين laaqatoo lamaan irraa wanni tahe jara lameen walin laaqate irraa wanni tahe فإنهما isaan lamaan يتراجعان yataraajacaani walit deebi'an بينهما maqaa addaa deebi'an iddoo isaanii بالسوية walqixaanii addaa deebi'anii walqixatti hiratan jechuun paarsantiin hiratan. Namni tokko re'ee amma re'ee yogguu 40 geessee takka irraa kannanii re'ee 20 yoo wali qabaatan jarri kuni takka zakkaa kannanii miree meeqa taate re'ee inni hafe 39 taatiin takka irraa achi fuudhaniiti qalatanii foonsii walqixa fudhatanii walqixxeeffatan jechuudha. Yookaan gurguranii maallaqa sii addaa fudhatan jechuudha. Walqixxaatte moo hin qixxaatte? Haaya. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن أعرابيا أن أعرابيا أعرابين تكو سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول قافته عن الهجرة هجرة را قافته وقال جاء ويحك ويها كرام نسياته إن شأنها إن شأنها حال هجراتنا شديد جبتو برجين هجرا بون كلافو مجبتو رجي فهل لك فهل لك سيف نجرا من إبل قال الراسيف جرامي تودي تودي خقلچتو صدقتها زكاتي خقنتو قبدا قال نعم اينين قبا قال نبين جي فعمل فعمل دلقي من وراء البحار biyyootuma jirtu suni dalagi jeelaal bakkuma jirtu sunitti islaaminaa ta'e jabeeffachaa gaalarraa zakkaa baafachaa achuma jiraadhu malee hijiraan tun dubbiin sii jajjabdu jee. Haaya. فإن الله فإن الله ربي لن يترك لن يترك sin hir'isu من عملك شيئا dalagaa keetirraa waa takka sirraa hin hir'isu achuma dalagi jeen firre. عن أنس رضي الله عنه أن أبا بكر Abaa Bakrii رضي الله عنه waan gartee salaata shananfaa sin dhorkine waan sadaqaa kannuu sin dhorkine kaafirri biyya suni achuma rabbi gabbarii jechuudha. Gaafa immoo achitti dhorkan ibaadaan achitti akka jabaa taate keessaa jiraa baate dirqama. Haaya كتب له ni katabeefi فريضة الصدقة waajibummaa sadaqaa katabe التي أمر الله tani rabbiin itti ajaje رسوله صلى الله عليه وسلم rasuula isaatatti ajaje أن بلغت waan balagan namni geeyse عنده isa biratti من الإبل gaalarraa صدقة الجدعة sadaqaan jadacaa cabsitee ilkeeraata geeyse وليست عنده isa biratti hin taane جدعة jadacaan biratti hin taane وعنده isa biratti immoo حقة hiqqaa bira jira tarimee geeysee bira jira tarra xiqqooti فإنها فإنها isiin تقبل ni fuudhamti xiqqoon irraa fuudhamti منه لحقة minhu liqqatu hiqqaan irraa fuudhamti ويجعل ni godha ammoo معها isii wajji jala buusa شاتين re'ee lama jala ida'aa kanna jee tarra xiqqoo waan kannee jecha ta ilkee cabsite tun eega dhalte fa cabsite irra guddoodha innis ta'e isarataa lahu yoo isa استيسرتا له yoo isa irra laafte ja أو 20 درهما akka dirama 20 bakka jala bakka re'ee sanii kanna ومن بلغت عنده namni isa bira geeyse صدقة لحقته sadaqaan hiqqaa ka bira geeyse وليست عنده isa biratti hin taane الحقة hiqqaan biratti hin taane وعنده الجزعة sarra guddootiif bira jira jaza'aa jaaniini فإنها تقبل منه الجزعة jaza'aan guddoon tun irraa fuudhamti ويعطيه المصدق ka zakkaa guuru kun irraa deebisani kannaaf deebisa kannaafi deebisa qaba akkuma laal deebisa maallaqa namni walii deebisa fudhatu akkasitti deebisa guddoo kannee deebisa re'ee lama takkaa'u dirama 20 fudhatu deebisa maaya 20 درهما dirama 20 irraa deebisaa fi أو inji شاتين takkaa re'ee lama ومن بلغت عنده namni isa bira geeyse صدقة الحقة sadaqaan hiqqaa ka bira geeyse وليست عنده isa biratti hin taane immoo إلا بنت لبون bintu labuun tarra xiqqoo malee فإنها fa'innaa bintu labuun xiqqoon تقبل منه irraa fuudhamti بنت لبون bintu labuun irraa fuudhamti ويعطي شاتين re'ee lama jala kanna kaawwan xiqqoo taate jecha ittiidha irra buusa kanna أو 20 درهما takkaa dirama 20 itti Isii ta'a. ومن بلغت صدقته Namni sadaqaan isaa geesse. بنت لبون Bintu labuun ka geesse. وعنده Isa biratti immoo حقة tarra guddoo hiqqaa jira tarimee geesse. فإنها تقبل منه الحقة Hiqqaan guddoon irraa fuudhamti. ويودع المصدق Ka zakkaa guuru kun inni kannaafi. 20 درهما Diraama 20 kannaafi. أو شاتين. Takkaa re'ee 2 kannaafi. ومن بلغت صدقته Namni sadaqaan isaa geesse. بنت لبون Bintu labuun ka geesse. وليست عنده Isa biratti hin taane. وعنده بنت مخاض Isa bira bintu makaadii jira. فإنها تقبل منه Irraa fuudhamti. بنت مخاض Bintu makaad irraa fuudhamti. ويعطي Zawayooxii ni kannaafi. معها Isii wajji ni kanna. 20 درهما Diraama 20 kanna. أو شاتين. Takkaa re'ee 2 kannaa. وعنه رضي الله عنه أن أبا بكر آية دبي زكاة دبي زكاة جبتك حديث نكون ديرات أتشنك سبحان الله. الله سبحانه وتعالى أعلم ديرات نكون. كبير.